Ajandaa warri siyaasaa namaa kannu maaliif jala deema qoy namni sheekaa? Hawaasa bal'aa kana fuudhee harka isaatiin warra siyaasaatiif maaliif kanna qoy? Hay, hawaasni kun duniyaa qofaaf uumame. Duniyaa fi aakhiraaf uumamee miti. Aakhiraa san warri siyaasaa itti himuu beeka. Afaan kamiin itti hima hoo? Maal beekaa itti hima? Ati ka beeku, ka waa'ee aakhiraa beeku, ka waa'ee jannataa beeku ati, ka waa'ee qabrii beeku ati, ka waa'ee azaabaa beeku ati, ka siraax beeku ati. Warra siyaasaa jala ija cufattee halkanii guyyaa yoo deemte maal jechuudha obboleeyyan kiyya? Ajandaa baasuu danda'uu qabda jechuudha. Ajandaa hawaasa kana fayyadu baasuu danda'uu qabda. Ija cufattee jalan deemin warra siyaasaa jala. Ija cufattee jalan deemin, dammaqi, dammaqi ustaaza kiyya, dammaqi sheeka kiyya. Rabbii ja'i fi nyaadhamtee uummata kana nyaadhamsiisin. Rabbii ja'i, Rabbiin hoogganaa si godhe. Ifirra beeki hoogganummaa Rabbi si godhe kana. Ifirra beeki. Akka hoogganaatti act godhe. If gad hin buusin. Please, if gad hin buusin. If kabaji. Nama if kabaje namni illee kabajaa sadarkaa qabaate jechuudha. Akkasi beeki. Ka biroo, warrummaan siyaasaa kunuu bar nama halkanii guyyaa harka isaanii rukutu. Dhugaa jirtu isinii faayimu, maqaa dhahees isin himu nama hunda. Nama halkanii guyyaa Abbichuu kiyya jiru. Nama halkanii guyyaa Jawwee kiyya jiru. Nama halkanii guyyaa Daawud kiyya jiru. Daawudis hin kabaju. Abbichuu illee hin kabaju. Jawwee illee hin kabaju. Dhugaa Rabbi. Dhugaa Rabbi. Maaliif? Kun hawaasa harkaan qabu ree. Dachii duwwaatti harka dhawaa jira. Namni harka dhawu hedduudha. Hawaasni kaanis harka dhawaa. Kunis hadiin Rabbi barate harka dhawaa. Maaliif kabajaree? Isaan ka kabajan nama akkamii? Nama hawaasa isaarra focus godhu. Hawaasa isaa barsiisu. Waan hawaasa fayyadu hawaasaaf dhiyeessu. Namni kun gaafa isaan dhaqanii nasihaa dhaamaniifis irraa qeebala jechuudha. Ka sa'aa 24 harka dhawuuf kana hoo, kana dantaa hin qaban. Yoo inni dhufellee hulaa irraan bananii beek. Yoo inni dawwalellee bilbila jalaan kaasan. Maaliif? Dantaa irraan qaban, sadarkaa isaa buusee jira waan ta'eef jechuudha. If kabaji yaa sheekha kiyya. Yaa ustaaza kiyya, if kabaji. Rabbi biratti miti beek. Jaruma siyaasaa san birattuu kabajamuudhaaf mee dura if kabaji mee, Rabbii ja'i. Diin Rabbii ka qoma qabatte kana kabaji mee. Islaamummaa qoma qabatte tana kabaji mee. Koofiyaa uffatte tana ta kabaji mee. Areeda Rabbi sii kanne kana kabaji mee. If kabaji, Islaamummaa kabachiisi. Bakka hundatti hin arkamin. Bakka arkamuu qabdu qofatti arkami. Bakka arkamuu hin qabnetti hin arkamin. Bakka diin Rabbii mataa ol fuudhuu qabdutti achitti arkami. Gaafa arkamtellee waan hunda haasawaan olii, waan hunda laaqqateen. Waan diin kan kee ergaa dabarfadhu bahi bakka sanirraa. Rabbiin chance sii kanne. Sagantaa wahiita namni hundi Ortodoksii, akkasuma Pheenxee, Waaqeffataa hundi wal qabaman Rabbiin achirra si dhaabe haa jennu. Waan diin Rabbii dubbadhu, amantiin Islaamaa hangam takka akka bareedduu taate, waan isin itti nama ajajju, bareedina isii dubbadhu, da'waa godhi bu'i. Chance Rabbi sii kanne da'wa fayyadami. Miidiyaa irratti hoggaa si afeeran barate aktivistii jaaniitii miti barka si afeeran. Sheeka Islaamaa tokko jaanii si afeeran. Kanaaf akka sheeka Islaamaa dubbadhu, akka aktivistiitti hin dubbatin. Dhimma hunda seenaan ooliin, akka Islaamaa dubbadhu, if kabajii, diin kan keetillee kabachiisi jechuudha.